Ijaarsi hidha guddichaa laga Abbayyaa Itoophiyaa ijaartuu hariiroo keessaa fi alaa daran kan cimse jedhan afayyaa'ii mana maree federeeshinii obbo Yaaluu Abaate. Guyyaan dhakaa bu'uuraa hidha guddichaa laga Abbayyaa itti kaa'ame waggaa 7ffaan Beenishaangul Gumuz gubaatti kabajameera. Caalaa Barakaa dabalata qaba. Itoophiyaan mirga bu'uura seeraa qabeenya uumamaa ishee fayyadamuu osoo qabdu seera dharaan mallattaa'een osoo hin fayyadamin turte. Bitooteessa 24 bara 2004 mirga kanaaf fayyadamuun hidha guddicha laga Abbayyaaf dhakaan bu'uuraa naannoo Beenishaangul Gumuz gubaatti kaa'ame. Guyyaa dhakaan bu'uuraa hidha guddicha laga Abbayyaa kaa'ame yaadachuun hirmaannan lammiilee daran akka jabaatuuf bara baraan yaadatama. Bara kana waggaa 7ffaan hidha guddicha laga Abbayyaa gubaatti sirna garaagaraatiin yaadatame. Sirnicha irratti kan hirmaatan afayyaa'iin mana maree federeeshinii obbo Yaaluu Abaate daandiin hiyyummaa ittiin injifatan nageenya dimokiraasii fi misooma mirkaneessuu qofa. Waggoottan darban bu'aan hedduu galmaa'us sababa hiyyummaan kuufamee turee fi jiru hawaasa hedduu jijjiiruu hin dandeenye. Hiyyummaa keessaa bahuu fi piroojektoota gurguddoo daandii baaburaa, warshaa sukkaaraa fi hidha maddeen anniisaa ijaaraa jirras jedhan. Piroojektiin hidha haaromsa guddicha laga Abbayyaa waggaa 7 dura eegalame rakkoo keenya hiikuu akka dandeenyu mirkaneessee hariiroo keenyas cimsee jira jedhan. ታላቁ የህዳሴ ግድባችን ግድብ በሀገራችን ህዝቦች መካከል ሂዲ አሮምሰ ጉድቸ ለጋ አባያ ቶኩማ ኬሳ ጭምሱ ብለ ደርቤ ሀሪሮ ብዮተ አላ ወሊም ፎየሱ አከ ደንደኙፍ ኢሳንስ አከ ኑበተኒፍ ገርጋራ Hirmaannan hawaasni hidhichaaf taasise biiloona 11 yoo ta'u, hirmaannan kun ammas cimee akka itti fufuudhaaman. Deetaan ministeera bishaan jallisiif elektirikaa adde Fireenesh Makuraa fedhii anniisaa waggaa waggaan dabalaa dhufe guutuuf piroojektoota akkanaatu barbaachisa. Imala galii giddu galeessaa argachuuf godhamu milkeessuu fi hinni guddichi laga Abbayyaa murteessaadha. Piroojektiin kun biyyoota ollaaf madda anniisaan walitti hidha. Piroojektii kana wayita ijaarru bu'uura waliinii fi karaa haqa qabeessan fayyadamuun kan jedhuunis jedhan adde Fireenesh. የታላቁ የህዳሴ ግድብ የኤሌክትሪክ ኃይል ማመንጫ ግድብ ሲገነባ የታችኞቹ ሀገራት ስጋት ቢፈጥርባቸው አይገርምም። ሂድኒ ሀሮምሰ ለገ አባያ ወረያ አገዲ uumuun qabu. Nuti bishaan ittisu osoo hin taane bishaan tarbaayinii rukutee anniisaa maddisiisee akka darbu hojjenne. Bishaan tarbaayinii rukutee darbu warra yaa'aa gadiitiif faayidaa malee miidhaan qaba. Biyyoonni yaa'aa gadii bishaan waggaa guutuu akka argatanii fi galaanaan akka hin miidhamneef ga'ee olaanaa qaba. Hidha kanaa fi humni qotee bulaa birrii biiloona 80tti siquu bahee jira. Ammas hanga hidhichi xumuramutti lammiileen biyyattii ga'ee isaanii bahuu akka qaban gaafatan. Hoji gaggeessituun korporeeshinii humna ibsaa Itoophiyaa Injiinar Azeeb Asnaaqee piroojektiin hidha haaromsa guddicha laga Abbayyaa bu'aa cayii hedduu keessa darbee sadarkaa gaarii gubbaa jira jedhan. Hidhni kun sadarkaa guddina damee anniisaa biyyattii dabaluun investimentii haala mijjeessa. Karoora guddinaa fi tiraansformeeshinii lammaffaatti piroojektoota anniisaa irraa humna ibsaa meeggawaatii 10,000tu karoorfame. Anniisaa maddees sirnaan geejjibuu fi daddabarsi anniisaa 35 fi buufataaleen anniisaa 70tu ijaaramaa jira. Piroojektiin hidha haaromsa guddicha laga Abbayyaa lammiilee biyyattii hunda tokkummaan hirmaachisee ijaarsi isaa sadarkaa garaagaraarra jiraachuu siman. ክንውኑ በአጠቃላይ ከ65% በላይ የደረሰ የታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ ፕሮጀክት ፕሮጀክቲን ሂድ አሮምሰ ጉድቸ ለጋ አባያ ሀርከ ጃተ ሚሽን ረገ ሂድኒ አራርሲ ጉድች በልዲነ ሜትር 1145 ኤሪነ 1478 ቀቡ ሆጂን ኮንክሪቲ ጉቱ ሆጀተማ ጅር ሀርማታ ሜትር ኪዊ ሚሊየነ ሰገል ጉተማ ጅር ብዮን ቆተሙ ሜትር ኪዊ ሚሊየነ 20 ለመገየር ሆጅገጌሳን ፕሮጀክቲ ሂድ ጉድቸ ለጋ አባያ ኢንጂነር ስመኛው በ qalam ፕሮጀክቲን ኩን ወሬገመ ሴና ደርቤ ፊ ኢመለ ፉለ ዱራ ከኑቲ አኬኩ ጀደን የታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ ፕሮጀክት የወደፊት አካሄዳችንን እንዲሁም የመጣንበትን ጉዞና የተከፈለውን መስዋዕትነት ሂድኒ አሮምሰ ጉድቸ ለጋ አባያ ኢመለ ረደበሬፍ ካዮ ፉለ ዱራ ከኑቲ አገርሲሱ ቶኩማ ሰቦት ሰብለሞታ ፊ ለሚሌ ብየ አላስ ጭምሴ ኬና ጭመኒ ሆጀቹ ቂጠፈየደሙ ነገኘ ጠሎተ ያደቻ ሆጀቹፍ mallattoo guddaadha. Miira tokkummaan harka wal qabannee yoo hojjenne waa hunda injifachuu akka dandeenyus kan mirkaneesse jedhan. Yeroo jedhame keessatti hidhi kun akka hin xumuramne wantoota isaan keessaa tokko fooyyoomsi diizaayinii irratti taasifame anniisaa meeggawaatii duraan 6,000 maddisiisa jedhame irratti dabaluudhaan meeggawaatii 6,450 akka maddisiisu kan inni taasifame. Yeroo ammaas sararri humna ibsaa kana geejjibu as naannoo Beenishaangul Gumuz guubarraa kaasee hanga magaalaa Hoolataatti diriiree xumuramee jira. Gabaasa OBN'iif qindaa'eef caalaa barakaa Beenishaangul.